يا جماعة أنا ما قفمو ما يلعبدو دبيتنا نوجه نتياتي نركد ديبر والله نركد أمني خني أمني ربا خبرة ليدان كوني أنا ما قفمو إسن اللينا كرمد لقد جرتان يو إسن اللينا كرمد لقد تزراتان نينوبس يو نقفتات مو Mee anuma bichaadha moo isinillee akkana? Yoo isinis akkana kan ta'u ta'e anis obseen hojjedha. Yoo ana bichaa ta'e immoo malan barbaaddadha. Jette obboleettiin keenya kun gaafii yema daamqimamuuchee hunda gaafattee jirti. Gaafii ishee immoo deebisuu dhufeera. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya haarawaa taatan laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Obboleettii koo kan gola madaamii keessa jirtu keessattuu kan amma dhuftan kan waggaadhaa gadii jechuudha. Kan waggaa hin guunne. Gadhaabbadhuuti viidiyoo kana hanga dhumaa dhaggeeffadhu. Gaafa san dugda kee shaarbiidhaan shab gootee gola madaamii keessatti hojjettaa jechuudha. Gola madaamii jechuun gaafa kotteen kee mana san raggaxee alaaftinnatii kan mana sanii qabu si akka ta'e sirriitti beeki. Wanti tokko mana san keessaa badee isaan waaqa saaboo san lafa saaboo sanii wanti mana san keessa jiru yoo badee isaan sun tan si ilaallata. Kana nu hundatu keessa jira waan ta'eef. Waan na mudate isinitti hima. Madaamonni ammaa gaariidha. Mana isaanii tokkoon tokko isinitti agarsiisu. Ani jalqaba gaafa dhufee mana madaamii kana seenu wanta akkanatti hin agarsiifne. Akka carraa yoo nan dhufu madaamiin deessee jirti araashiidha. Keessummaan mana guutee ture. Innaa yeroo san anumaa ol seenee meeshaa koo kutaa koo natti agarsiisanii meeshaa koo kutaa kiyya keessa godhadheen gara kushiinaa gadi bu'ee hojii koo eegale. Yeroo kana kan dhufu hundi kun eecha jira jedhanii na gaafatu. Ani mee hin bulle sa'aatii 2 sa'aatii 3 mana san keessa hin teenye meeshaa mana san keessa na gaafachuu eegalan. Maaltu mana kana keessa jira maaltu kushiinaa kana keessa jira burcuqqoon bootaan isaa kam sahaaniin bootaan isaa kam shaaqixaliin bootaan isaa kam shukkaarri bootaan isaa soogiddii eecha shunkurtiin eecha jedhanii odoo bootaa isaanitti na agarsiisin na gaafachuu eegalan. Waan jiruu biyya ormaa beekuufan kushiinaa kana keessa banee suphee kennaa ture. Gizee gola madaamii seentu gaafa tokko jettee seentu irraanii keessummaa taatee taa'uun sirra hin jiru. Gola madaamitti keessummaa wanti jedhamu hin jiru. Haaraa wanti jedhamu hin jiru. Sitti nima dhaggeeffadhu. Akkuma mana san seenteen gaafa kushiinaa seentu komadiinoo hunda isaatu banii ilaali. Meeshaan hundi as keessa maaltu jira meeshaa isaa adda baafadhu. Madaamii sitti nimtu. Ofii keeti ilaali harka adda baafadhu. Manoota isaanii keessa erga hojjedhan sitti gadhiisanii saamunaan uffataan miiccoo eessa jira, kiloorsiin eessa jira, diitooliin eessa jira, feeriin eessa jira, xaragaan eessa jira, qassaalaan eessa jira. Kana keessa deemi mana kana keessa yoo dhabde natti agarsiisi jedhii gaafadhu yookaan zoorii ilaalladhu. Mallattoolee madaamiti. Kanarraa kan hafe guyyaa mana sasseente irraanii wanta hunda kan gaafatan si'i. Wantuma ofii fuudhanii bakka tokko godhan deebi'anii si gaafatu. Yeroo wanta tokko isaan fuudhanii itti fayyadamanii ka'an jala deemii fuudhiti ol kaa'i. Keessa darbee maqasii keessan muratan. Ni fuudhu, ni muratu, ni gatu ni deemu. Gaafa barbaadan garuu dhufanii na gaafatu. Ani immoo maalan godhare yeroo isaan muratanii kaanii deeman san fuudheen ol kaa'a. Dirqaman qaba. Uffata isaanii ni baafatu lukaan irra deemanii gatanii deemu. Guyyaa bariisaa uffata sassi gaafatu. Dirqama fuutee miiccitee dadachaasuu qabda. Wantoota isaan barbaachisu hundumaa shittoo rafarrafatanii bakkuma sanatti gatanii deemu. Yoo dhufan bariisaa sassi gaafatu. Qibaatii fuulaa wanta tokko dibatanii gatanii deemu.
bariisaa si gaafatu. Kun gola madaamii hunda keessa jira. Wanta hundaa filaa dabbasaadhaan filatanii gatanii deemu bariisaa si gaafatu. Wanta hundumaa shintibeetii akka seenan qofa sin gaafatan. Isa qofa sin gaafatan. Kanaan alatti haga mana san keessa jirtu. Aga keessaa galtutti wanta mana san keessa jiru si ilaallata. Kanaaf shamarran keenya haaraa biyyarraa dhufaa jirtan. Manni Arabaa akka mana Itoophiyaa kifilii 2-3 sanuu xixiqqishoo miti. Kifilii takka iddoo ribaa sanuu akkasii miti. Manni Arabaa baay'ee guddaadha. Kan xiqqoodha jedhamellee xiqqoo miti. Guddaadha. Immoo mana guddaa irra mana xiqqoo hojiin akka baay'atu beektu. Namoonni tokko waan manni xiqqoon hojiin hin jirre fakkaata. Manni xiqqoo fakkaatte hojiin ishii nama jalaa hin dhumatu tasallee. Namni illee namaaf hin rifatu. Manni xiqqoodhaa hojiin hin jiru siin jedhu madaamuun. Mana guddaa itti cittee kan hojjette sun immoo irra siifis misgaanaa qaba. Kanaaf manni Arabaa wal jalee miti. Manni Arabaa akkaataan itti dhiqamu haala addaati. Ijoollee keenya jalqaba tokko gaafa biyyarraa dhuftan akkaataa misaahaa shahaaxii ittiin qabatan kan hin beeknetu jira. Ija kootiin argee jira jechuudha asitti fidanii. Shahaaxaa misaahaa san qabanii waluu hin beekan. Obboloota koo kana baradhaa biyyaa dhuftan. Afaan qofa barachuun turgumii hin qabu jechuudha. Maknisaa kaarabii kan gizee inni iyyuu harrifatantu jira. Rakkoon kana fide maalidha? COC maallaqaan baafachuudha. COC barachuu dhiisuudha. COC keessatti sirritti barsiisu. Anuu baradhee jira. Ji'aa fi bulii 15 baradhe. Dhugaa dubbachuudhaaf cubbuu haasa'uun maal godha wantoota mana Arabaa keessa jiru maknisaa kaarabiin jira. Qassaalaan jira. Kawaayyaan jira. Wanti hundi jira. Akkamta akka uffata tokkosuu qabdu si barsiisu. Akkamta xaraguu qabdu si barsiisu. Akkamta akka soofaa waloo qabdu si barsiisu. Akkamta algaa harkaafuu qabdu si barsiisu. Nyaata akkamta dhiyeessuu qabdu si barsiisu. Madaamii yoo si yaamte akkamta akka owwaattanii deemuu qabdan si barsiisu. Waa hundumaa nama barsiisu. Baradheen dhufee waan ta'eef ijoollee keenya kana baradhaatii koottaa isin fayyada. Waan baduuf hin qabu. Keessa darbee gizee haarawaa galtan madaamiin gaafa bishaan naa kenni jette ijoolleen tokko maal gootu jettanii gaafa madaamiin qortee ji'a 3 gaafa bootte hin taatu jettee biirootti deessu bishaan naa fidi jettiin. Yeroo bishaan geechan ijoolleen keenya birciqqoo afaan irra qabanii bishaan itti guutaniiti akkanatti geechu. Madaamiin hin jaalattu. Madaamiin hin jaalattu. Fakkeenyaaf amma kun ani kan bishaan kiyyaan dhugadhu jechuudha. Kun birciqqoodha jennu fakkeenyaaf. Birciqqoo kana bishaan itti guute akkanattan qabee geecha yoo ta'e hin ta'u. Hin ta'u. Birciqqoo kanatti ergan bishaan naqeen boodatti birciqqoo kana akkanatti ol qabee nusuu ta'uusaa ergan hubadheen booda jala kana qabu qaba. Jala kana qabeen sahaanii fidee sahaanii irra godhee sahaanii san yoon akkanatti kennee irra nama jaalatu madaamuun. Eegalee irra nama jaalatu kanas baradha. Keessattuu aga waggaa tokko baatii jaada bartanitti qormaata madaamii darbuu qabdu. Saniin boodatti madaamiin garagartee isin ilaaltu. Aga ji'a 6 ishii fuulduratti waan gaarii qofa yoo hojjette saniin booda qubaa isin qabdu. Bilbilallee sitti hin dubbattu. Gaafa garuu digingirii kee argite bilbila sirraa fuuti, intarneeta sirraa cufti, hojii jeesii duuba deemte silaalti, kottee kee kacha jala deemti, kana hin hojjenne irra deebisiin jetti, kana akkas godhisin jetti gaafa wanta akkana xibis irratti argite jechuudha. Kanaafuu qormaata kana jabaatanii yoo darbitanii isin milkooftan jechuudha. Kanaaf obboloota koo ana bichaadhaan jedhina. Mana ani jiru kana amma nama meeqan horadha beektanii ni waleen kanan horadhu nama 10 na wajjin. Amma sa'aatii kanatti nama 10 na wajjin. Uffata isaanii anatu miiccaa, anatu tokkosaa, nyaata isaanii anatu bilcheessaa, anatu nyaachisaa, anatu meeshaa guuree dhiqaa, kutaa isaanii anatu qulqulleessaa, biddiribsii isaanii anatu miiccaa, algaa isaanii anatu afaa, isaan jala anatu deemaa, uffata mana barumsaa hundaa anatu sirreessaa. Wanta hundumaa mana kana keessa kan nama 10 ana sassagalee ana qofatu hojjeta. Wanti tokko yoo bade jarri salganu ana gaafatu. Ani 10 fitti dhabeeka ana gaafatu. Anatu deebisa. Waa hundumaa anatu godha jechuudha. Kanammoo waaqa kiyya qofa kadhadhee waaqayyoon amala saree naa kennee
humna arbaanaa kenneetan jiraadhe malee humna kiyyaanii miti. Ofitti amanaa. Gizee gola ormaa jirtan kaayyoo keechaaf fuulduraa ilaalaa ofitti amanaa. Gaafa san ni milkoofsu siniin jedha. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa siniin jenna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti turtii gaarii.